mana madaamii keessa jiraatu hundumtiyyuu viidiyoo kana dhaggeeffachuu qaba. Innis nama yeroo hundumaa ijoolleen keenya yeroo rakkatanii yeroo isaanii du'anillee jechuudha kan reeffa isaanii barbaadu rakkina isaanii keessatti kan gargaaru akkasuma immoo dhaabata jechuudha Saudi Arabiyaa keessatti kan argamu ijoollee keenyaaf ergaa inni dabarse akkasuma immoo mana Mubaarakitti jechuudha Mubaaraki wajjin nama lamadha. Viidiyoo kana amma dhumaatti dhaggeeffadhaa xumuraa isin fayyada jechuudha keessumaa jechuudha. Warroonni baatanii alallee kan hojjechaa jirtan ala yeroo shiniin jedhu mana kontiraataa yookiin xalabaa kan hin jirre akkasuma immoo mana xalabaatillee ba'uudha kan jirtan manuma madaamii keessallee kan jirtan ergaa guddaa isiniif qaba jechuudha. Kanaaf iyyuu viidiyoo kana amma dhumaatti dhaggeeffachuudhaan hiriyoota keessaniifillee sheer godhaa isiniin jedha. Maatii kan hin taane immoo maatii nuuf ta'aadha. Haaraa kan taatanii viidiyoo kana laayik gochuudhaan yaada qabdan immoo koomentii jala kaa'adha. Viidiyoon kun isin fayyada waan hin jedheefi waraabetan jira isiniin jedha. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Gatiin isinitti dhiyaadhu ban isinitti himaa jira. Dhugaa dubbachuudhaaf an ergan biyyaa ba'e moobaayilii harkaan qabadhe. Anaaf moobaayiliin birqiidhaan. Isiniifis moobaayiliin birqiidha. Keessattuu moobaayiliin amma baarmeelii qabu kuni hunda keenyaaf dinqiidha. Geema irratti buufadha. Geema maalii jira dhaatee na gaafadha. Yoo dhabda jechuudha. Warra Islaamaa taate Quraana irratti buufadhuuti Quraana kee galee du'a jira fuuldura kee. Inni dabaayisee bocaa fi amtee galtu namoonni sanaan dura du'anii fuudhamanii galan deeman gara akhiraa hojii isiitiin isaabbatti kalaas fakkaata ganne kuno. Warra kiristaanaa taates baaybilii maal jettan buufadhu achirratti amma teessee tiktookiin diraattu. Tiktookii bakka si fayyadu qofa. Bakka si fayyadu qofa dhageeti taa'ee dhaggeeffataa raafi. Nukusidha namni guddisu viidiyoo namni guddi biyya keenya raadiyoo balatee abbaan koo rabbi isaa fadhiisu raadiyoo fa'aa balatanii ciisu dhaggeeffataa ooluu dhaggeeffataa. Isinis akkuma sanatti nu dhalaa callisaati akkas bakka sitti tole akkana banadhaati rafaa anamma gastii namarra dhaqee rafaa dhaggeeffataa yeroo danuu jechuudha. Yookiin immoo jala taa'ee dhaggeeffataa rafaa anumti jechuudha dhaggeeffataa rafaa. Quraana keessan dubbisa. Markaza keessa bootimii moo immoo maal sana dabalamaati. Quraana keessan amantii keessan jabeeffadha. Warra kiristaanaa warra Islaamaa hundinuu amantii kee jabeeffadha. Saatii tarfii keeti. Mii namni hojjettuun mana madaamii hojjechuudha deemti. Madaamii qofatti quban qabu. Sittis quban qaba. Gaafa sheexanni qolatti kee likkii siin galcha hunda keessa walitti qabe. Yaa maal jettee amma wala shamarran mana madaamii rabbiin arga turraa baanee barbaanni nama digdamaa wal argina kan laayibira ta'u madaamii amanattee deemti isiinoo laayibirarti ijoollee mana madaamii geemuma beellamaas ta'ee geemuma maalii taphatta natti mimi geemuma maalii taphatta waan madaamii keessatti siin jaa mubee guyyaa dheengaddaa kan amma guyyaa shan dura namni Finfinnee irraa yoo kaatu ijoollee wayii shagaadhaadhaas dhuftee naa bilbilanii na dhagaa jirtaami. Boliyyan kiyya isaa dhagaanii fi maatii yeroo Finfinnee irraa biraa yaabbattu guyyaa wiixata na fakkaate torbaan har'aa maqsanyoodha miti harre torbaan har'aa Finfinnee irraa yaabbatte achirraa deemtee guyyaa 2-3 dhabaniiti Finfinnee irraa yoo deemtu warra maktabaatti fuudhe Riyaadiin dhufte. Riyaad irraa warri biiroo fuudhee osoo dubbisiisin guyyaa 2 oolchanii ammallee boodatti deebisan. Silkii bitattee harkaa qabdi silkii ofii lakkoofsa kenna isin silkii dura qabdi. Simkaardii bitanii fi jiru warri biiroo ganaa gara biraatti januuba oofan asii gara xarafa suma Yamanii jechuudha. Gara Abahaa jedhanii fidanii boolee amma Riyaadin mana buufata xayyaaraa finnaan mucattiin muddamtee maatiitti bilbilte gara biraan oofuu edanii jettee. Achirraa maatiin na beekanii natti bilbilanii na cinqanii halkan guutuu asii silkii isinaa kennanii yoo bilbilee fi jedhu bakka xayyaaraan oofanii na fidanii namicha biiroo tokko as na fideetiin na biraa taree an adduma taa'aa akka ta'u hin beeku maal naan jette hin qabte mee garam deemuu hedde garam si deemtu sin jedhan garam beektu afaan hin beektu. Yoo dhuftee jette waan jirti jedhee gaafadhe gara Abahaa deemuu hiddinaan jee Abahaa jechuun asii gadi fagoodha xarafa gara Yamanitti ga'aana
duuba namni tokko waliin hin jiru fuudhanii xayyaaraa keessa gaanii achi deemte. Achi si yoo dhaytu achillee cinqamte namni si beeku hin jiru. Mee callisi sabbareetuma eeggadhu namni sitti dhufaa jiraani. Akhiiran namni yogga itti dhufanirraa yoo fuudhanirraa silkii isii irraa cufan. Anallee wal qunnamuu dhabdeema. Silkii isii guyyaa 4 irraa fuudhan guyyaa 4. Ani maatiin natti bilbilaa maal taate hinduuti an akka waan anuu fuudheetiin hin siyyuu maal taate jedhan. Guyyaa 4 silkii isii irra sakattaaniit guyyaa hedduutumaa oolee guyyaa 4ffaatti silkii banan. Yoo bananii jedhan nama tooranna jalaa kaase. Maali akkam naan jedhani an akkana nama akkanaati namas dalagaa akkana dalagu jedheeni hojii kiyya ittimee jaaliyaa keessa dalagu dhaabbata keessa dalagu ittimeet an maatii tuk biyyarraa na bilbileetiin cinqamanii isin bira geetti fingeenne quban qabnu maalifi isii hubatuuf jecha isii sakatta'uuf yaada isii ilaaluuf jecha guyyaa 4 silkii irraan cufne. Amma kun silkii deebisnee fi halkan malee halkan yeroo dalagaa isii raawwattee jette hin deebisnaaf guyyaa silkiin isii harkaan oolu akka nama tokko waliin qunnamne ana dhaabbata kiyyaa waraqaa kiyya ergee fi jiraan si malee nama tokko yoo ka dubbisu argineetiin hin jenne hirmijaa biraatti irra fudhatama akka namni silkiin dubbisu hin barbaannu jedhan hayyee jedheeni maatitti bilbilee maatii qalbii isaanii tarzabbees. Kanaaf jecha nama laaluuf jecha namni silkii yeroo jalqabaa namarraa fuudhan silkii fi hin cinqamina keessan ijoolleen haaraa biyya arabaa dhuftan. Amalli keessan akkuma mubeen jedhe kana amalli keessan gaarii ta'e jennaan jarri beekaa sukkaara qaban sukkaara yoo jedhu sukkaara isin nyaattan kanaa miti timira mi'aawu kanaa miti dhibee sukkaaraa qaban dhibeen sukkaaraa yoo aaran sammuu nama koraa hin dhaabataa garagalti hin aarsa jechuudha. Yoommoo nagahaan amala gaarii qabaattee madaam jetteeni shagaalan amma warri shagaalan nama biyya kana keessa jirtu warra Filipiinii maaliin kun afaan Ingiliffallee danda'an maal kaman beekne madam jette jaluma fiidee argite tole ma jettiin xayyibii bicha xayyibii fedhan isaan xayyib jechuun tole jechuudha. Toleen isin eegal ish maalat nu ba'amarinyaa qoonqa. Wama isin hin jedhan hunda ish ma jedha isin xayyib jedha xayyibin kalimaan tun isin harkaa badaa xayyib. Waa hunda tole jennaan ati waan humnaan hin dandeenyes xayyib jennaan isaan tana fidan. Yoo ati jim jetteetiin hin dhaabatte hin dhama'anii sitti aaranii kanaaf awwalan mobaayila irraa fagaadha. Mobaayila yeroo dalagaa keessaniitiif yeroo boqannaa keessanii yoo ta'e malee yeroo dalagaa mobaayila harkaan hin qabatina. Ammallee viidiyoon haasa'ina kaameraan hin jiru namni na argu hin jeenaa rabbillee isin argaa jira isin jiru keessan fooyyessuuf biyya ambaa kana dhuftan yura jiru fooyyessuuf biyyaa baatan sallaala. Nama alaan isinii haasa'u nama argitee alaa isin ejjanu warra ala taa'eetiniin nu akkana dalaganna jedhu sanii miti. Meeti jiraadhu hoggaa lamaan kontiraata keef. Madaamiin kee abbaan barbaade dhufee harkatti qabuun danda'u jecha kana. Madaamiin kee ati hojjennaan si jaallatti dubartii dhaggeeffadhu. Ati harree taatee hojjennaan si jaallatti kan dagatiin miskiina ijoolleen keenya. Si galee gaafa jalqaba dhadhattee mataan si bohaafannaan jirtu maalik habiibtii si jetti. Gaafa guyyaa lama lissa masaheeti naaman ala bifa keessa illee hin beeku. Gaafa guyyaa sadaffaa kalaas kala biyyaa si jetti. Si jaallatti yoo maaliif waggaa tokko baay'ootti si calluma jettee shagaala kan biraa filattee sinnis yoon jaalalan hin beeku jaalala ammattuu kan rabbii maallaqa naa kenne qabeenya naa kenne mucaalan jaalladhu na bira hojjetti ta'ee wallaahi lukkufattee deembaasu na yaachisaa nan teessisaa hojjettu kan biraan fidaa rabbiin biraa argadha jarii kana hin beektu akki caalaan jaalaa kana hin beekan sinii galee madaamii tokko gaafati galtu shaantaa sii bittee uffata sii bittee ummaa keetii siin jettee yoo barbaadde suuqii faa makiinaa siitii si geessite maal barbaadde siin jettee si geggeessiti. Situ gaafa bira hojjetu sirriitti hojjete malee si galee wanni biraan jiru si hojjechiifachuu si talabatte biyya biraarraa hojjettuu na barbaachisetti. Na jaallatteettee si jaallachuun si maashaallah si jaallattu rabbi giidoo si kennu ati hojjettee jennaan harkaan miilaan na keessa fiidde. Tuti okkolte miilli kee waa ta'e achuma si baafti buleetti. Amma fayyaa qabda yoo hojjettedha. Dhageessanii amma fayyaa qabda yoo hojjettedha. Haadir. طيب نما استاذ دجال جتش جباد تولي نكوفنا سنتان يقول انت كنت جبت يا مرات تبي تنيان ولي نمبلو نماني بدي فلا شيء كجتني جبت نو طيب هادر جري بلا فرقوقي جري عند برسل وجتشو لتي من انا ما سراتنيا وجتو تاتي دينتي وكين دي من بيوما لما تقول كوفار ما دلتني لفما يوم ما دلتني المويه سايوتار تدرس لبين كسنيت هذا
Madami tikoma keessa agarsiisuu barbaaddu. No. Gajjilaa hojjedha. Rakkoo isinitti dhufu isin wajjin jirra. Warri mana xalabaatii ba'i. Dubaayin keessatti mana xalabaatii babaate bakka tiktokii guddifattee hojii onlaayinii hojjetta. Fataa itti ammasitti immoo hojii akka barbaaddu hojjetta. Iidee yaalaatti ni baata. Maatii keetii maallaqa ergaa soba. Namni ijaazaa ba'ee birrii walitti qabatu hin jiru. Tokkoffaa gaafa dhattee achi galtu galmeerra galmooftetta kiraa manaati. Tokko jedha. Lafa nama daamii tola nyaattee dhudhu uffata qiyyaarii isin gattu. By the way, madaamiin uffanni isin kennitu uffata isin haaraa dhattanii bitattan caala. Uffata jabeenya orjinaala aroogee isin kennitu bareedaadha. Si galee bakkeedhaas haaraa bitatturra. Warri bakkee uffata jarri haaraa uffatanurra uffata mana madaamiitti tola isin kenname sana wajjin orjinaala. Sini galee. Gaafa dachii baatee footoo laaltee viidiyoo jarri hojjetan laaltee waswaasamtee dhattee jette gaafa jalqabaa ofii uumatee horii si affeeranii maal jedhanii sitti fakkeessanii manni ijaazaa gaarii akka ta'e sitti mul'isanii yoo danda'ame dhiirri affeeramtee yoo dhiirri hin jirre immoo guyyaadhaan sitti barbaadama dhiirri achumaan hojii barbaadamtee galtaa adada ijaazaa baatuun kiraa manaa. Yoo ijaazaa illee ba'u jette kiraa manaa nafu shaantaa jira. Shaantaa mana ta'a shaantaatti kafalta. Nyaata inni ijaazaa baate ofii bitatta. Taaksii ofii keetii baafta. Ati giiftii koo gaafa jee geesse gaafa jee tokko damooznatti mana madaamiitti argattu sunii fi damooznatti bakkeetti 2,300 hojjettu sun walqixxeedha gaafa warra. Sini galee. Kanaafuu jennaan hin shawwadaminaa. Please ijoollee shamarranii laayivii irra hin taa'ina. Laayivii irra geemii taphachuu miti galteetti. Madaamiin koo na jaallatti waan ta'eef tapha beellamaa waan taphadhe waan ani hin jettu. Hayi akkati godhattu sanas ilaalti. Shagaalaan koo mana koo quufsee jennaan geema eegaltee amma geema kana shaqqalannaan biyya na jalaa galuufi jennaan jechuudha. Finyoo sitti mudditti. Obboleetti galti biyyaa baate geema taphachuu miti. Yookiin yoo argatte doolaara 1,000 birrii 130 geema taphattee tapha beellamaa yoo argatte doolaara 1,000 birrii 130 ol namni argate jira birrii Itoophiyaa jechuudha. Maal sana hojjettee iyyuu argatta giiftii kun hojjedhuuti jaallatamii rabbi fayyaa si haa galchu akkasini wayyaa. Mobaayilii xiqqeessaa gara booddee maalan jedhaa jira maalan sodaataa jira. Fajiriitti waan ture fajirii amma jimmaan finfinneerti fajiriitti waan ture laayiviin asiin galtu keessaan nama dawwala irra ittani ma situ madaamiidha moo madaamuu keetu madaam haadir faa jetti madaamii siiti yoo rabbi gaafa qolee keessa dhaate lafa buufti dhaate jira shaayee midhaan jette maaliif madaamii keetii shaayee hojjedhuu naaf laayivii irra jira maaliif hin jenneen jedhanii ture maal kanas hin hafe ammoo wanni si hafe madaamii laayivii irra teessanii yoo isin si waamte qoyaa kii laayivii irra jira midhaan gaawwaa naafiti shaayee naafiti jechuu qofa si hafe mooya haati mooya jechuu si hafe jedhaa qaba silaa ta'e seenaa galmeessa please laayivii hin seenina shamarran mana madaamii jirtan laayivii hin seenina isinitti meera laayivii hin seenina hojjetadhaa hojjedhaa biyyaa baatanii hojjetadhaa gara kana sin gorsa galatooma አሸናፊ ወይ ሞቤ እንዴት አደርክ? ሰላም አደርክ? ሰላም አለ እንዴ